Uummanni godina Harargee Bahaa lammiilee qe'ee isaanii irraa buqqa'aniif manneen jireenyaa 200 ol magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadiitti ijaarsisaa jiru. Gurreewwan amantaa fi maanguddoonni uummata godinichaa bakka bu'an manneen jireenyaa ijaaramaa jiran kanneen daawwataniiru. Balaachoo Jabeessaa gabaasa dabalataa qaba. Uummanni godina Harargee Bahaa lammiilee Oromoo naannoo Sumaalee irraa qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqaan hirphoo fi maallaqa walitti qabuun magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiitti manneen jireenyaa 200 ol ijaarsisaa jiru. Manneen jireenyaa lammiilee buqqaanii fi ijaaramaa jiran lafa hektaara 6.5 irrattidha. Dureewwan amantaa fi manguddoonni godina Harargee Bahaa bakka bu'uuni manneen jireenyaa ijaaramaa jiran daawwataniiru. Akka dureewwanii fi manguddoonni kun jedhanitti deeggarsa lammiin lammiif jedhu irratti hundaa'uun Uummanni aanaalee godina Harargee Bahaa waan qaburraa qarshii walitti qabuun lammiilee keenya buqqaanii fi Laga Xaafoo Laga Daadhiitti manneen jireenyaa ijaarsisaa jiru. Manneen jireenyaa ijaaramaa jiranitti gammannee jirraas jedhan. Oromiyaan akka nam tokkoo ka taatu harka tokko hiji ishii takka harmi ishii takka kagurri ishii takka kasurriin ishaa takka sannu godhan abdii qabna jechuudha. Oromoo lammii lammiidhaaf akkana kaatee manneen kana. Mana hatantama andafin nama dhaqqabu kana ijaaruun hellettu ammaa hukkana booda gaafooqii ajaa'ibaa ijaaramuu ta'a gammachuu gurguddoodhaan nu dhageyama. Lammii teenya bira dhaabbanna harka taanaaf miila taanaaf ija taanaaf je'anii lammii isaaniitti hadoodanii warra maallaqa nuufkanne obboleeyyan keenya warra godina Harargee Bahaa hunda galatoonfachuun barbaada. Aanaa fudhaniin nu galche nuti kana kaayannu manninis bakka tana ga'aa. Aanoonni biraa kan hin dubbataminis kan ergaan hin ga'inis waliin eega bira dhageenya akka kanaa wajjin nu hirmaatan waan kana. Bu'aa keessanii firii teessanii har'a asirra geenye kanaan laaluudhaa dhufe. Qindeessaan koree deeggarsa lammiilee kan uummata godina Harargee Bahaa obbo Abdallaa Mahaammad Gamasaaniin akka jedhanitti uummanni godina keenyaa qabeenya qaburraa lammii isaa qeessaa irraa buqqa'uun mooraa qubattootaa keessatti rakkataa jiran hirphoo fi qarshii miiliyoona 10 ta'uun walitti qabuun manneen jireenyaa ijaarsisaa jiru. Ijaarsi manneenii kunis sadarkaa gaarii irratti argama. Muuxannoo wal bira dhaabbachuu uummata Oromoo biratti argamaa jirutti. Gammannee irraa jedhan obbo Abdallaan. Uummanni keenya tokko tahee waliigalee sossoohina tokkummaa keenya osoo amantaa waliin qoonne osoo kutaa waliin qoonne akkana wal cinaa dhaabbachuudha wanni waa hundarra nu gammachiise kuni argamuu isaati jechuudha. Uummata kana qubsiisuurraa isaan kana nyaachisuu obaasuun akka ilmaan isaanii baratan godhuudhaan warri biyya keessaa fi hanga isaan jiruu isaanii miila lamaaniin dhaabbatanii ifiif dandeenitti akka isaan nyaatanii dhuganii ilmaan isaanii baratan godhuudhaaf itti fufnaa. Kontiraaktaroonni ijaarsa manneenii kanarratti hirmaachuun hojjechaa jiran manneen jireenyaa lammiileef ijaaramaa jiran karaa qulqullina qabuun ijaaruun uummataaf dabarsuu fi xiyyeeffannaan hojjechaa akka jiran himaniiru. Itti gaafataman waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhii obbo Haayiluu Daraarsaa gama isaaniin akka jedhanitti magaalaa Laga Xaafootti manneen jireenyaa 100 ol lammiilee qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaanii fi ijaaramaa jiru. Kanneen keessaa 104 guutummaa guutuutti xumuramanii jiru. Bu'uuraaleen misoomaa barbaachisoo ta'anis guutamanii fi jiraachuu himaniiru. Kana malees uummanni godina Harargee Bahaa ammoo manneen jireenyaa 200 ol magaalaa keenya keessatti ijaarsisaa jiru. Manneen jireenyaa ijaaramaa jiran kanaa fi deeggarsa barbaachisuun bulchiinsi magaalaa Laga Xaafoo bira akka dhaabbatus himaniiru.